Bareedduu tiyya fira xurii baasaa fira xurii hin baafne sin naqu dalagaan tun dalagaa isaatiimi. Isaa si fuudheemi isaas waan ati feetu hunda danda'uu qaba malee as. Bultii qabnaa miree biyya namaa keessa yoon daleen akkamitti jiraatan harki tokko silattuu xuriin baasuu jette Oromoon duraan fixxe. Teellattuu niin beeka barra. Geelesii takka sin laal isii wajjin shisha gootu. Isiisa wajji kutti. Maali tiyyaan nama anuu nan kabajju tiyyaan obboleessii kan mana isii dhufee nan kabajju. Kabajaa xiqqollee nama wanti bara. Hayi geelee assalamu alaikum. Baay'een akkam. Way ajaa'iba akkam akkam miidhoo haate teesse moo hulaallee irraa hin cuftu isaa. Hojii tiyya cinqii Way achi dhawlee achi ajaa'iba akkami silaa. Isaa dhufte. Ah magaani fayyaa namaan jira. Ta'i ta'i. Akkam akkam wal si qixxaattee miidhoo irra keessa teesse moo. Isa cinqii dhiifnee jirra miti. Waan jetti. Hayyee isaa dhufuu keeti. Bar bakkuma dalagaatti osoo deemu jiruuti. Ol goree geeleetii sana dubbisuun qaba jee as goree. Dalagaa dalagu jirtan jiin. Dalagaan dalagaan. Maaliif? Maa bultii qabnaa miree biyya namaa keessa yoon daleen akkamitti jiraatan harki tokko silattuu xuriin baasuu jette Oromoon duraan fixxe. Bareedduu tiyya fira xurii baasaa fira xurii hin baafne sin naqu dalagaan tun dalagaa isaatiimi. Isaa si fuudheemi isaas waan ati feetu hunda danda'uu qaba malee ati dalaydee sii dhalaa sii ilmoo qabu. Akkamii akkas akkamii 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 waan kun waan nama gadi hin seenne. Rabbi illee hin jaalatu bara akka nuti dalaynee itti fidnu. Isaanii dalagee nuuf fiduu qaba malee nuti dalaynee itti fiduun kun waan hin jirre shari'aa islaamaa keessatti. Maa jaarsa kee islaamaa miti. Amma ati numa teessan daleetu saa? Ani abidii tiyya waan takka mana keessa akka nuti ol fuudhu sin jee. Wayi ati yaa bona si baqabda meedisi aanaan jaarsa kiyya mana keessa guyyaa tokko ooluu natti inni gizeen dalagaa irraa dhufe ijoolleedhaan jaa huccuu irraa qayyara huccuun dhiqaa nyaataan godhaa manaan tolchaan jaa madalaga mana arabaatis gadi hin taa'u mana arabaatii gallaanis gadi hin taa'u. Tiyya dhiiraaf jecha jettee akkana mudhii tee hin kutin hayaa. Dalagaa mana keessa hayyoo ati ala dalagde inni mana keessa dalaguu qaba. Yoo ati mana keessa dalagde inni ala dalaguu qaba. Wayi Sanii kooti maaliif kana cinqita maaliif? Ati manaa fi ala maali ati harreedha ati wayi xuxxala baasii fideenni. Hayi maal mudhiif kuttaa hooti lafa jettee ati bareedduu tana. Bareedduu tana ta'ullee bas ilmaaniin qabaa isatti hin taagaa ammas sanirraan daranis yoonan guyyaa tokko mana keessa oole jaarsi kiyya nan dhiisu. Hayi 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 usi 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 mee waan ajaa'ibaa beewu nan dhiisu. Wayi maallaqa asii bitate kam jee wayi magaalaa asii bitate intala. Ati bar ilmoo namaa ati bar. Annaa jaarsi kiyyoon qaalii isaa godhu baadhe. Wallaahi akkana qabee lala kana na shuqulaan siin jee qabee adda na cabsaa'u. Waan inni jee takkittii dhaguu baannaan akkatti lakka mukaatti akkanatti adda na cabsaan jee jilba isaa irra na qabate. Mush bakka biraatu. Kaat wayi qoraani kanni kan fudhadhu si cabsu hayi ati bar ilmoo namaati dhiiraa si habibti tiya siitu ofirra baase malee miilaa fi harkaan ergatan habibti tiya laal dhiira biyya tanaa anaa si hima fuula kanninaa fi habiibi habiibi ya jechaa laal habiibi habiibiin tun laal as keessa hin deemtu hayaa ija diimtuu laal ija diimtuu gorsiisan malee mush akkanatti laal shururu shururu si gorasan booda. Yaa obboleettii tiyya waan itti jirru quban qabdati. Teetun safaa xaarameen irraa dhiisi. Ati fi naguma qabdaa fi geershaa tiyya. Wallahi habibti tiya yaada kee malee hundi nagaya. Anis wallahi akkasuma nagaa alhamdulillah amma kaayoo na dura gale nan dhiisu akkuma ati nagaa qabduun si gaafadha jeetiin dhufe. Rabbi balaa si gallakkisee deemi. Way meedii isaanis rabbi na haa gargaaru. Atillee akkuma jirtu kanatti si haa gargaaru deemee nagaatti. Akkaan si jeesan ammoo firraa eegi kaa. Hayyee hayyee mee. Hayyee waa hundaafuu nagaatti. Hayyee bareedduu. Way tunis ajaa'ibuma. Na cabsaa. Na caccabsaa. Karaa na caccabsaa mi'a haa shanniitii odoo jirtuu maanii bar intala namaati bar. Way hora fara na tolfate. Way horafaan na tolfate intala. Ajaa'ibuma qabanii. Shaba kumallaa qofaan laata. Salaamu alaikum. Maaluma telefoona laaqaa ooltisa? Maaluma taate badala telefoona kanaa silaa quraana faa qaraate irra wayyu. Nan dhuftee quraana salaati quraana. Manzuumaa dhageeffadhu hadiisa dhageeffadhu nan dhuftee bismillaahi amma hafuura sirraa fudhadhe. Mee nurraa gattaa sheexaanutti ta'ini. Hay wannummaan silaa namni dhageeffatuu manzuummaa fi quraana sanii miti. Amma irraa os deemi achi taa'i mee. Narraa achi taa'i deemi. Maaluma lolta yaa. Kan irraa achi taa'i. Mee maaluma loltaan mee bar maaluma kana Manzuumaa maali? Sheekummaa sheekummaa kee sheekummaa guyyaa keessaa kana irratti nu ofinaa harakaata akkanaa kana barree jirra. Yaa Allah yaa Rabbi. Yaa Rabbi naa qajeelchi rakii kana maama. Duraan hin jalladheen. Atummaa Rabbi si haa qajeelchanitti gama kiyyaan qajeeltu Rabbiin na qajeelchee na uume. Lakkii yaa magartuu tiyya bar wannin jeef waan biraatii mi hogguun salaati isin jee na afaan deebiste yoon qur'aana qara'e isin jee na afaan deebiste manzuumaa dhageeffadhu yoon isin jee na afaan wahuma kana laalta fesuula moo fesfuul jaanii. Amma irraa usta moo mana kanaa si dhiisee deemu narraa us kaa bismillaahi. Haya mee an Mee maal irraa kan narraa us kaa wayii hafuura koo hin danda'u usee usee si dalagaa nu naggeesse dalagaan deema. Ee deem rabbi si Dalagaan deebisee. deema. Ana kennitaa. Bismillaahi. Maaluma isa dhufu quraanuma qare salaati manzumaa dhageeffadhu. Hooy dabbarameetiin jira manni kunuu isuma isuma jajjaana shurufkaa mana kanaa ecci manni kun dabbaree jira firraa keetiiniin qilleensa fudhadhaa gabbii haala kana. Uff. Hooy. Hayyee haa nyaatu summitti haa ta'u. Hayyee asii kaayee. Yoo harkillee haa nyaatu yoo barallee haa dhiisu hin ta'u maal maa daba. Eessuma kuttee aroora kiyya eessuma deema. Hai waan nama jiru akka mana. Hogguun bahu isii telefoona laayixuun biraa deema. Hogguun galu isii telefoona laayixee as diriirfattee manaa ciistuun kutaa irraa eessuma kutte. Yaa eenyu bira kutte? Eenyu bira kutte? Lattuun hin beeka barra. Geelesii takka sin laal isii wajjin shiisha gootu isiisa wajji kutte. Uummanni shamatanii haa dhaabanii malee. Telefoona isaan dhageessu gaa. Hanga godhanitti. Aloo. Magartuutii akkam? Eessa jirta? Kan magartuutii bar nagaumaafin bilbilee maal loltan lolinne hin lolin lakki nagaumaafin bilbilee mana dhufeetiin bar mannee akumatti akkana nama sodaachisa kopha kophaa. Ni hin beeka ni hin beeka akka kophaa keetuu teessu. Mee hooggaa beeltiinis ni jirti waan takka takka naa laali. Eessa keessa? Hayyee duruu nyaata hayyee kalaas galatoomi. Waan gaariidha ammoo silaa wajji nyaanneen fadhe maaliif ni beeytaami xabi'aatii si malee na gad hin kutu silaa dhuftee afaan walii kekeenya. Kalaas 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 hin aarin lolin lolin hin lolin an bar wanni hin barbaada waan biraatiin akka gaafa dura wal fuunee sana gartee akkasii afaan naa keeysee maal jee egaa anis afaan sii kaayee yaada akkasumatti. Haya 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 kalas hin lolli haya ni fudhan nyaadha homaa rakkoon qabu haya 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 gali gaa yeroon gali ammoo haya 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 Uff, telefoona keessaa illee akkan loltu Uff, nyaatachisii haa jette waanuma isheen nyaatu. Kophaa nyaachuurra. Isiinis beelootee dhufti yoo isuma eegan wayyo. Nama nyaadhu ofirraa. Lakki. Isiin isiin ishaatti nyaachuu na. Astaghfirullah. Mee itti bilbiluu ammas. Uffuu fe'e. Homaa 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 kun. Maal ati gabbuunneen anuma yaamta na bilbilta maal deeqatti isa ciqquu feetaati maal isa? Lakki sun xiqqoo wajjuma nyaannee. Bismillah nyaata nyaattu dee harka maal harki kee eenyu sirraa qabe harka harka firraa qabda. Numaan qaba dhugaa sirrii. Icci gabba hafuura sirraan fudhadhu mana keessa hafuura sirraan fudhadhu isa maal qabneen akkana daawuu feeta maal isa? Hay. Maaliin balleesse? Mee maaliin balleesse? Yoo jaartii fi itti bilbilanii yaamuun badiidha. Ee badiidha na yaamin ani kun gabbee bashannanaaf hin gabbee malee waan biraatiif gadi hin baane. Bashannanee murtaaha lubbuu tana godhuun fara malee mushar booshinsa. Ani jirta ani jirta maali? Maal irraa feete? Maaliin balleesse? Maaliin balleesse? Maaliin balleessa nyaata feetu achi nyaattu noo chisii kaaye. Kophaa kiyya naga kutaa durame. Ah way yoom yaas immoo? Wayii gireeti yeroo bilbilte. Hooy aloo haa bareedduu yaa bareedduu tiyya bar na bar isaatu na yaame jaarsa kiyya kanaa na yaame bar. Ammaan dhufa lakkii. Nara ani haa bareedduu tiyya ammaan dhufa bara gabbeetiin nyaataa kan naaf ijeetiin dhufe bara amma dalagaa irraa ol seene. Ee yaa boona dhiise nu gobadheetiin jira. Ammaan dhufa noo dhufuttiin jira ee. Achuma ta'e eega ammaan dhufaa siin jeen turu sirraa. Hayee bareedduu tiyya hayee jetti. Laal hiriyaa tiyya gad na goote mee akkama na yaamta anaa ala jiru mee akkamiin na yaamta naa himi. Maal irraa feete amma mee maal irraa feete dhufe maal irraa feete. Jaartii fi ittiin haajamanii maal akkana lolti? Jaartii fi ittiin haajamanii maal irraa haajamanii maal irraa qabda. Nyaatas hojii nyaannee ture. Nyaata hoo nyaadhu haa deema furdoo harkaan miila qabdaa midee furdoo haa. Anuu wanni inni dhiiseef hojii nyaanna jeeti ati maa akkanatti loltamee keeyinuu fidi mee inni hojii nyaanna. Keeyinuu fidi. Haayinsa ajaa'iba qabdaa keeyinuu fidi. Harki kunii fi miilli kun maal dalaga yoo kaateen fidan. Akka kiyyaaf miila kiyya bira hin jiru maal rabbi fayyaa tana sii kanne. Kanaaf na yaamte hiriyoota kiyya bira nyaatuma siif kennuuf qoonqoof jecha kaateen fudhattu ati. Fudhachuu dadhabde bara harkaa sirkoo miilaa sirkoo naa hime. Akkana hojii nyaachuuf miilli fayya qaba harki fayya qaba ammoo akkuma hojii nyaannu. Ani nyaadhu reen quufaan qaba guu achi sii kaasuun hin beekani yoo mi'a sosooti nyaadhaan nyaachuun fadhu ani quufaan qabaani. Kee fudhadhu nyaadhu yoo nyaata feete kee. Kophaa kan waan itti godha duuba yoo atuu na wajjin nyaanne maaliin godhee nyaadha? Hin fadhu nyaatuma kanaaf. Dhiise yoo dhiise. Na dhaggeeffadhu. Feetu nyaadhu feetu dhiisi tana hin galchu naayaa gama kiyyaa sii godhe. Taa'i gaa mee taa'i taa'i. Akkamitti ana naamu jiranii achi naamu jiranii taa'u nandeen. Nan qabatiin laaltee fira nyaata fadhu nyaadhu. Bismillaahi. Kottu kottu mee kottu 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 taa'i taa'i mee taa'i mee. Lakkisi. Taa'i taa'i. Taa'i mee intalti yoo feete haa dhuftu. Hayyee maal feete? Mee maal feete? Hayyee mee maal feete? Maal? Mana guddaa kana biraa mee mana xixiqqishaa qabu sun biraa maal goota? Mee maal feete? Mee maal feete? Noo nyaanni as jira. Maal narraa feeta? As himadhu ree maal feeta? Hayi ati warra kiyyaa mee? Tanaafin bara akkuma na wajji teessee na wajji nyaannee wajji hafuura fudhannu namni yoo si bira dhufuu fadhe mana kee guddaa kana maan dhufne maa mana xiqqashaa intala sanii dhiibachaa ooltan isin. Tasanii siin galchu hayaa. Feruu achiin naqaa feruu as dhufanii feruu samiirra baanaa feruu jechiirra teenyaa siin dakalu tan. Ni beektaami? Siin naqu dalagaa tiyyan seenii dalagaa ta'uu hin seenan. Dalaguma tiyyan seenii bikka fedhan naqaa bikka fedhan irraa hin dhufaa siin naqu ati. Saniifuu akka nyaatu Mee gattaa'i namni gattaa'eeti wal mari'ata. Mee rabbii waa akkana hin jenne naan lolaan oolini mee gattaa'i mee wal mari'anna mee wayii sitti hima mee na gattaa'i narra hin dhaabbatini gattaa'i mee. Uy. Laal waa rabbi tana keessa fidin ayaa akkana muslimaaf hin godhin tamaam si shayxaana. Amma naan biste ayyee mee maal feete mee anaa bara hogguu ani gabbee bashannuu san hin feetu mii hin feetu garaas si gubata. Ammoo hogguu ati gabbaatee saahiboota kee bira dhayxee achi bashannantee mirqaantee gurufte maashaallah. Ati mirga qabda ani ammoo mirga kiyya hin jiru. Sanuu kana gubbatti rabbiin akkana fara rabbiin akkana fara naan jaa akka nama muslimaa. Mee anaa fi ati adawwiin nu jidduu hin jirtu mee walii haa gallu an jaarsa keeti atiis jaartii tiyya jaarsaa fi jaartiin silaa walii galaniituma harka wal qabatanii jiruu isaanii karaa fuulduraa deeman malee ati hoggayyuu geelee bira dhaqe geelee biraa dhufe shishaa dhuge achii dhufe bashannane achi deeme as deeme bakka dhalaa achi deemtee as deemtu anaa fi ati yoo hojii teenyee quraana wajji qaraanee salaata wajji salaannee ibaadaa wajji goonee dikrii wajji dhageeffanne irra wayyuu mee illiitii. Zaa 24 Qur'aana salaata Qur'aana salaata silaa kana faa dhistee roomaansii faa natti haasofte mee maaltu sirraa irra tanaa himi. Maal irra maksiin bantu? Maal jette mee? Maal jette maqaa mee maal baaftee? Roomaansii illee yoo wallaalte ati bismillaahi. Romaksii? Romaksiin maali gaa biyya teenyatti qomaaxaa nama baasu tokko ta'u romaksiin? Sila roomaansii kanaa silaa beeyte sila naafatu akkanatti wal hin dinnuu sila akkanatti atuu akkanatti hin cinqitu. Roomaansii naan jaa. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Shanan salaataatiin udu'adha. Rabbii kiyyaan itti karadha harka kana. Akka harki na qumaaxamu maa feeta seeta? Rabbi sin qumaaxeeysin, naa sin qumaaxeeysin. Yaa jaalalleetii namni wal bira taa'ee, wajji salaatee, quraana wajji qara'ee, dikrii wajji dhageesse mee waaniin siin ji'u kana yooma sitti gad bu'aati? Yaa eegale kaa eegale kaa aadaa isatti. Nyenyenyenyenyenye akka dullootaa maaluma isaati. Bismillah nallee dulloomsuu fedhe bara ifi dullachaati. Dulloomsuun cicinqii natti baaftee aarrii mataa kana nan baasinan. Nyenyee isaa dafa deemu deemu nyenyenye maal isaati. Kayyaas nyaadhu nyaataa sii kanna. Yaa Rabbi atummaan guuti takkallee wahuma fedhe yaa Rabbi naa qajeelchi jaartii tana waan hin ji'uun hin beeku ani. Hoo. Agabuu na bulti jettee darabbii biratti nan himatini dilii nan naqini yalla nyaadhu. Dilii nan naqini yalla nyaadhu hiraata gabbu'i. Hiraataan fala jettee na yaanne gadaagacha yalla nyaadhu. Haaya mee as asii si mee asii. Hoo hoo nyaadhu haa hoo. Qismii rabbiitiis miilaan dhiitamuu eegalte sa'ana seete aara itti baate qismii rabbiitiis. Innaa lillaahi wa yaa rabbii kiyya warra kiyya kanaafis araara. Yaa rabbi xabiyaa sii tanaas naa tolche akkamti. Ah. Ni'imaa rabbiin namaa kan miilaan moo rabbuma naa araaramuuf. Yaa Rabbi dilii sii ooffii jiin irraa. Haa Razaaq. Haa Fayyaa. Maal jirti? Fayyaa qabdaa? Fayyaa qabdaa? Akkam jiruuf jireenya maal godhu? Haa sirba dhaamsi kan ati sirbuu dhageeffatta. Guddatu bireezoi. Haa nagee wallah alhamdulillah. Maal isaa baasirra? Arra dubbiin mana keessaa takka na dhibteetiin akkanumatti mee waan takka takka wal mari'anne jedhee dhufee. Aboo obboleettii tee san amma xabi'uma isiitiin wallaale hogguun as deemi jeen achi deemti hogguun achi deemi jeen as deemti wahuma siitii irraa naa galuu dideetiin bar mee waan takka takka yoo jiraate hogguma silaa nagayaatu hogguma manallee dhufee waa naa kanni jeen irraa argadhu yoon koottu ni rafna jeen raftu wahuma laayixi teessee telefoonuma tokko rabbiin itti sallaxe telefoona guddaan biteef san saanuma laayixi halkanii guyyaa. Maali kamiin taati? Waanuma taatu sanuu na dhibde mee waan takka takka atis gaa gorsi obboleettii mee obboleettii namarra guddaa namuma gorsaa intal taa'e maal taate jeetuma nama gorsaa mee atillee naa gorsi. Maali kam ta'uu feeti? Na dhibde boo. Maali dhalaa kolkolaniiti maali dhalaa kolkolaniiti jaarteetii mitumi kaa miila jalaa bakka hunda maali yoo tumte maali? Maaliin tuma boo kaan tumu fodhu ni beekta ijoolleedha mucoon tan gaafannaa kan tanan qageessuun beektaa. Ani xiqqoo aylii horti guddatteetuma aylii horti jeetumaan sossobu jira ilaa ammaati takkaa akkanatti harkarran keenyaan. Ayyaa nu kaasa qaboo gandi jirti gandi jirti amma. Ganda jirti. Nu kaasa bakka. Mee kee rakkoo siin irraa bari boo. Nu kaasa. Hayya. Akkanatti si gaa nyaata kanallee hin kaasne boontu kiyya. Hayati warra isaa baate. Si yaammate har'a. So qofa hafe. Nama hunda dhiibe. Si yaammate har'aas. Anis baasuma. Maali yaa nama anuu nan kabajju yaa nama obboleessii kan mana sii dhufee nan kabajju kabajaa xiqqolli nama wanti biraan dhugu malee. Kee mee gaa obboleessa kee kana ka dhufeef illee mee bishaan laali. Kee kan bishaan illee tu asiira illee tu waa laaqiif gaa waan dhugumee kee ilaaliif. Maal itti irra deebi hin dhageenye. Ka'ii obboleessa keetiif waa laali. Inni nama dhufe nama dura kaan qanyiidha. Ka'ii lafaa maal kan malaaqaa ooltu. Nyaataa reefu nyaadhee biraa deemillee as hin kaasne. Wahuma kana laayita. Mee ka'i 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 bishaan laaliif obboleessa keetiif ka'i ka'i. Akka telefoona kiyya deeggaraa irraa qabu mana kiyya. Kana telefoona keessa fudhadhuuti ka'i mee. Ka'i bishaan fidiif obboleessa keetiif ka'i lafa. Nanti lalalabee haa kai fidadhu yoo fedhe kai waa dada fidadhu hai kan walqisa Obboleessa keetis jiraami. kai fidadhu yoo fedhe hai yeroo hunda oggun namni keessumaa si bira kai bishaan fidi kai shaayii godha ani wayi shaqaatee sani harre harreedhaani kai fidadhu haa yoo fedhe obboleessa. Kana edaa. Fudhadhu. Hay hay waan gaandi godhi sin jiru. Maaliif Hay godhe godhi. maaliif godhe isaatiin godhe.